Viidiyoo jaartii Saidoo sadaffaatii fi Saidoo isinii fideen jira. Silkii maa dawwaltaa? Silkii nama tokkotti haasa'uu hin qabduu jedheeni ittiin lolaa jira. Viidiyocha daawwadhaa. Hin sobda hin sobda ilaalaa akka kana. ليش ترمي تلفونك كده لو لو ابوك ما ترميش كده. يا سلام، وكمان عادك تقول لي كذابة؟ اوعى تكذبي تكلمي لا أنا رجال مش ثاني. كذابة، أنا ما كلمش رجال ثاني. أنت كيف أصلا تسمح لنفسك تشك فيني؟ أنا ما أسمح لك تشك Argitanii in argine naa muri naa muri rigaa keetu na maarare rigaa keetu na maarare sirbaafi jira Sa'idoodha weeddisaa jira kaasanni fuudheef saniifi akkin jedhe amma viidiyoo sattaanu isinii bana yeroo itti inni nyaata biyya keenya nyaachuu wallaalte uu ettee iyyite qayi waxii nyaatte jechuudha uu ettee iyyite sanii booddee viidiyoo isaas argee jira ilaalaa kaame sobdi sobdi sombeen keessan haa xaaxa'u kun maali? ايش فيش؟ ايش فيش؟ ايش فيش؟ ايش فيش؟ ايش فيش؟ ايش فيش؟ ايش؟ اجيب لك مويه اجيب ايش؟ Viidiyoo argitaniittu kaa viidiyoo isin sob hin sobdeedha. Footoshooppiin hin beekama kootuun footoshoppii hojjedheera ta'e isin maaloo intinii hin sobdi namaan jettu nama jala deemtanii dhugaa. Akkaataa itti fidee eessaa akkan fide nan gaafattan eenyu akka na arge nan gaafattanii isin. Maaliifitu hin kijibda naan jettu waan dhugaa argaa jirtan maaltu footoshooppiidha. Footoshooppiin baakgiraawundiin tokko baakgiraawundiin garaagara koo footoshoppii yoo goote baakgiraawundiin isaayyuu hin beekama. Viidiyoon footoshooppiidha. Isin maal taatan ijoo maa sammuu nama lakkaftuu? Sayidoon immoo maa gubaa mucaan nyaatan beektu bargarii nyaachuudhaaf biizaa nyaachuudhaaf ruuza nyaachuun beekanii warra arabaa maaliif intinni barbareen guggubaa nyaatan hojjedhaa fedhee gudii ta'e dhugaa hin didde mucayyoon gaafuma nyaata afaan keewwatu itti iyyite nyaa beektee nyaattu kaa arabaa arabi beektee nyaattu nyaata biyya keenyaa jechuudha. Saniifuu jechuudha mucayyoon amma isaatii ammaa kanatti jechuudha nyaata biyya keenyaa nyaachuun baay'ee tokko rakkisee jira jechuudha. Hin sobda sobaa hin jedhina dheengaddi sumayyaan hin sobdi sumayyaan baatee hin dubbanne akka inni fuudhe dubbattee jirti waan ta'eef sumayyaan hin sobdu namni sobu tokko illee hin jiru jechuudha. Kanaafuu ayyuunis baatee dubbatteetti ayyuun illee hin sobdu namni sobu tokko hin jiru jechuudha. Haa ayyuun hin sobdi sumayyaan hin sobdi ayyuun maalis hin sobdi beetti takka hin sobdu. Sumayyaan illee hin sobdu jechuudha. Edaa lakkaa Sayidoon gaddaa wanni gaafa mana Sumayyaadhaan fuudhee jedhe mana isaa bareedaa quality mana Arabitti galtuudha malee mana bashaanitti galtuudha mana Arabitti galtuudha malee manni Sayidoon gadda viidiyoo waraabee kunoo naannoo ji'a tokko guuteera ji'a tokko caalee natti fakkaata mana kana Sumayyaadhaaf hin fuudhee jedhe yoo yaadattan ta'e mana kana Sumayyaaf hin fuudhee Sumayyaan yoo tole jettee gammaddee dhufteetti galtee baqqaa isheedhaaf hin fuudhe birrii guddaadhaan hin qabee jedhe hin kassare jennee dubbachaa turre Sumayyaan biyyatti deebitee galte inni eenyudhaa fuudhe mana mucaa kanaa fuudhe bara arabaa fuudhe jaartii isaa sadaffaatii fuudhe malee inni Sumayyaadhaaf hin fuune jechuudha mana sana. Argitanii jirtu hundi keessan viidiyoo waraabee gadhiisee jira. Amma Sayidoon yeroo dhufu callaanfatee kaada. Hin kaada. Ganaa viidiyoo kana paartii paartiidhaan gadi isiniif dhiisuuf ta'a. Amma ana dhoksaadhaan na bira gahe waan ta'eef namanni ergeefitu natti ergee jechuudhaan. Nama Sayidoon ergeef natti ergeefi saniifuu ganaa paartii paartiidhaan Sayidoon viidiyoo kana gadhiisaa jechuudha. Viidiyoo waraabbatee ol keewwateera. Isaan amma kaanii amma viidiyoo waraabanii gadi hin dhiisan. Ol kaa'aniitu ganaa editingii isaa tottoshanii waa itti babbareechaniitu fidanii gadhiisuu jechuudha. Saniifuu jechuu mana dheengadda fuudhee Yamanii keessa mucayyoo kanaa fuudhe malee Sumayyaaf hin fuune. Isaan amma jaalala jaabiyaa keessa jaalala gubaa keessa jiru bakka bashannanaalee deemanii bishaan baararra deemanii iddoo meeqa meeqa gaala yaabanii gaala yaabanii horti isaan iddoo tokko tokko isinii fideettan tokko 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 jechuudha. Warra sobda jettaniif sobda naan jenna. Mataa isin dhukkubaan jedhe lakkii lakkii isin hojjeta amma footoo irratti fidee hojjedhee naan kaleessa sobda kijibdu naan jettan. Achumarraa inni ahaa nan kijibee qoy kaa yoon viidiyoon fidee immoo har'a isin kijibde naan jettin jedhe. Maal isin yooma yooma dhugaa kee naaf dubbattu anaa yerootti waan gaarii isinii fiduu yerootti waan dhugaa isinii fiduu sobaa jettu yerootti immoo waan sobaa isinii fiduu dhugaadha jettu. Maani mataan si rukutame hin jedhe ani. Mataa si rukutame maal jechuudha? Isin nagaa miti hin jedhe ani. Utuu nagaa taatanii hin kijibdaa hin jettan eessaa fiddee attamitti footoo kan argattee attamitti viidiyoo kan argattee jettanii na gaafatan amma mucayyoon tokko na gaafattee turte viidiyoo kana eessaa argatte footoo kana eessaa fiddee naan jette laa mucayyoon sun jechuudha eessaa fidde naan jette. Amma isheen gaaffii sirrii na gaafatte jechuudha. Ana namatu Saidootti ergee namni sun immoo naaf ergee jechuudha. Maqaa dha'uun immoo dirqamaa miti. Hin dha'uu jechuun nama footu viidiyoo kan na arge. Kanaafuu zimmi baluu zimma balaachuu iyyaayyuu ilaalaa. Isinitti himee jira. Dhaheen isin cabsaa mana kanaa isin yaasaan dhahee luka keessan dhahee dhahee isin cabsaan dhugaa ijoollee baay'ee luka keessan isin dhabsiisaan jira. Isin nan beektan nan agarre malee luka keessan dhahee isin cabsaa jiraan. Ee dhugaa jechuun haadha keessanitti tolaa softu guddisa baddani dhugaa otuun jaarsa wayii tokko anis jaarsuma bututaa wayii tokko jaarsuma arabaa yoo haa ta'u bututaa tokko fidee of dudduuba kaa'ee na kabaju. Nama abbaa manaa qabu hundumatu kabaja. Ee nama abbaa manaa irra qabu hundatu kabaja. Kanaafitu mana kana keessa dhiirri hin jiru jettaniitu na kabajuu diddan. Saniif gaafa hin gale amma abbaa manaa koo dudduuba kaa'ee viidiyoo waraaba dhugaa. Aduu qofa hunda dudduuba waan fedhe haa ta'u. Dhiirumtaa jiraatu mana kana keessa. Kanaaf na sobdaan kijibda naan jetti yeroo hundaa ijoolleen mana kana adaba hin qabdu dhugaa. Ijoollee adaba malee guddatte silaa wanniidha. Ijoollee haati guddistee hin taatu baalagee dhugaa. Namni ijoollee tokko tokko naa dhageessi amma tokko tokko adaba narkaa badde narkaa badde dhugaa gara badde. Akkuma hin qabu na beekan nan gubadheen bakka hin qabu na beektan godhaan jedheen. Baay'ee na rakkadhee. Ani waa hunda gadi guuree fidee iccitii baasa. Ani rakkadhee fidee iccitii gadi guura. Isaan hin sobdinaan jedhu. Maal godha? Ani waan qabu sassaabbadheen deema. Nan bada dhuga. Nan bada yoo dhibe nan bada nan deema dhuga. Isinuma dhiiseen bada bakka taatan ta'a dhuga. Akka gara goota gora irra gora. Ergina dhaga'uu diddanii ergi waan hin hojjedhu waan isinii godhu fidee isinitti agarsiisu isinii fudhatamuu didee nan badaan. Feestaalii koo qabadhee nan bada ija koo fi ija koof gurra koo qabadhee bakka namni nan dhageenye bakka namni nan argine naqa. Kana malee furmaata hin qaban ijoollee mana kanaa bira. Ammas sobaa naan jedhaatii barreessaa yerootti sana wal hin dhiifnu. Wal hin dhiifnu. Wal ajjeesuu dhufa malee wal hin dhiifnu dhugaa. San gogombiseen deema. Malee furmaanni hin jiru. Abbaa ta'e na baasi barana. Akkan jedhe. Akkana kaa. Ammas viidiyoo biraa isinii fiduu. Isinii fidu moo innis? Moo Sa'idoomti gada baasu? Viidiyoo Sa'idoo irraa laaltu inni gabbaasu inni gabbaasuu didee immoo koomentii jalatti naa barreessaa isin isiniifan fidaan. Sa'id ineen abbaate akka biree jechuun hin qalaqqalte dhugaa baga wal keessa matti aantee dhugaa akkana dhiira jechuun rekeerdii cabse aantee wannoo ta'ee jiru gadaan gadaas turaantiraandii ta'ee gurbaa dubaayii jiru sana jaartii sadaffaa fuudhee isa taatee aantee ati hin dhoffatin ati addabaabaa irra baasi dhugaa maal hojjeta nossin baasi amma tokko tokkoon gad nu baasi dhugaa maa jaartii fuuchuun kabaja maan jiraachifatta osoo sooressa dhugaa utuu nama hiyyeessa ta'eetu waan ittiin jiraachifatu hin qabu malee maas saayidoon hin dhossa malee iddoo meeqa meeqaatu mana qabadhan dhugaa mana qabaa suuqii waan adda addaa magaasin adda addaa qabadhan dhugaa kaampaanii adda addaa qabadhan haa gabbaasi dhossaatti hin ta'u dhiis sina itti dabaladhu dhugaa tokkos itti dabali barbaadi bareedduu ishee yaadoo durba fuudhee galaa ishee kan argitanii durba bara ijoolleen arabaa durbaan bakkee keessa deemtee wannoon taatu akka ijoollee biyya keenyaa laga bishaan hin naxxu qoraan hin naxxu ijoolleen biyya arabaa mashwaaraa mana barumsaatti geessaa isa waaqa isaaniitu kun isa waaqa ta'e natti fakkaata sa'idoon go'aa malee hin fuune egaa jarri durbummaa qabu akka ijoollee keenyaa miti durbummaa qabdi jarri dhugaa Mucaan waa malee zarii isaan jijjiirranne bara uffata aadaa biyya sanaa keewwate uffata aadaa biyya keenyaatiin hin fuutu sa'idomaa. Ani badee ani badee ani badee baga milkoofte dhugaa hundaafuu kongiraa ani sii gammadeen jira itti dabaladhu dhugaa ammallee afur guuti gaa afur yoo guutan malee hin ta'u jedhee taabbaatu ijoollummaa kanatti taffi taffechuu wayyaa dhugaa.